Guyyaa tokko maal taane beektanii? Guyyaa tokko naafii waliin yaane galgala. Buna dhunna jennee naafii waliin yaane naafiidhaa fi obboleeyyan naafii waliin yaane. Achumaa tokko shufeera makiinaati wal argine karaatti. Ani shufeera makiinaa kana baay'isawwee gizee biyya jiru waan guddaa wayii se'a erga biyyaa bahee waa hunda argee jedhee uummata kayyuu natti hin fakkaatan. Shufeera makiinaa shufeera makiinaa jechuun shufeera makiinaati poolisiidha. Wallahi beekuu kiyya wallahi osoo dhuftee harka osoo dhuftee osoo dhuftee harka kiyya nyaatte wallahi natti tola rabbii kakadhe nama akkaan rispeektii guddaaf kabajaa guddaa qabuun keessa wallahi nama tokko ati wallahi rabbiin si haa fidu inshallah osoo an biyya kanaa deemin by the way Liibiyaa deemaa jira asin naan taane jireenyi kaayiroodha wallahi maali amma asirra akkana sa'aatii sadi sa'aatii Ay kiisii jaartiin tante yeroo jala kana jirti bada anaa wallahi anni dhiira jaartii kaayiroo qabu kana wallahi maal akka ta'e hin beeku coraan kiyya na sodaata usuma qalbiin tiyya na feetu coraan kiyya na sodaata usuma qalbiin tiyya na feetu maaliif jennaan atiya dubartoonni kaayiroodha ati dhiira isiin dhiira maqaa dhoofte tanaan dhagaa kiisii guurattee akkana mana isii na geessa mana isii na geessa manuma isii na fidaa Mana sii dhaquu barbaada. Koottu ol bahi mee fooqii tanaati intalaa yoo gubbaa kana asii gad sin qajeelchini. Wallaahi. Takkittii barrii as baneen akka korbeessaatti sitti bu'a. Akka korbeessaatti akka asii ati gad konkolaattutti. Mana haadha faaxee si geessanii haati faaxee jaarsa sirraa fudhatte koottu. Wallaahi. Gizee. Wallahi waan hin jedhama. Gizee ma barri as bane jechuudha. Gizee dhuftu bicha na bilbilii kootu rakkoon qabu sii wasafaa mana kun. Gizee ma barri as bane naan akka korbeessa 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 bu'ee kanatti asitti bu'ee. Darajaa kanarra akkasiin qaqqajeeltutti. Salphaa qalbiin akkas keessa jira. Labsii labsee jiraan. Jaarsa keessan hidhadhaa jedhe. Jaarsi keessan hidhamuu didee mana kan koo dhufe taanaan mana haadha faaxee wanni si geessaniif hin jiru habiibtii. Akka korbeessaatitti sitti bu'ee asirraa darajaa tanarraa takka lama sadii afur jedhaatiin darajaa namni lukaan laakka'u tana buqqeen laakka'uu barbaadda taanaan koottu mana haadha faaxee. Guti dabar wallaahi. Haati faaxee jaarsa kiyyaa waliin geemii taphate tiktookii irratti akkana akkana jettiin. Kanaafuu maal jaarsa kan kee haadha faaxeetis barbaadee itti dhaqee haadha faaxee barbaadee dhufe. Hoolaa keessa mana hidhadhaa. Didee dhufe taanaan Wannummaan ati haadha faaxee barbaadduuf hin jiru. Tasaa gulee tana isinii himaa dhageeffadhaa. Wallaahi dubbii bareedduudha. Maal beeka argee jennaan dubbiin harkaan abadde. Thank you beeku koo. Maal godhe isinitti fakkaate asii gallee asii galee naafii bira deeme argitan qeewra naafiidhaa deeme. Deemee rabbiin hojii isii isii haa kennu akkuma dhaqeetiin jedheen galgalti magaafa dhaqee san harriin ganna yaafte. Wallahi harriin eegaa ture bar. Rabbiin ifaajjati jira. Rabbi dhiifadhee jira inshallah yoo malqee yoo duutellee naafiin naafiin jechuudha abaarsa kiyyaafuu yoo duutellee jennatan seentu hagaan tufuufitti. Harriin eegaa ture. Achumatti maal goone isiniif ta ofiitii nyaattee dhuddee kaatee qursii kana garaa guuttattee geeffattee kaatee haadha faaxee jedhaa dhufti. Isiin obboroo lafaan kaatu. An akkuma beektanuyyuu jechuudha intala miftuudha. Hoolaa tokko tokko maal maal gootan rabbi jedha jala kana as jala baaftanii hoolaa keessatti hin deebiftanii. Hoolaa osoo hoolaa dhiibu biyyaa bahe. Hoolaa gizee gabaan beektanii miti gizee biyyaa kunoo ganama ganama hundinuu hoolaa hudduu tan akkana fonqolchaa gabaa geeffatu. Akkasitti osoo hoolaa dhiibu jechuudha. Wallaan beektan isin bar gizee biyyatti jechuudha. Guyyaa gaba gabaa jechuudha. Hundinuyyuu hoolaa tana jechuudha. Akkanatti ol hudduu isii tana akkana ol gaffa'aa gabaa geeffate. Hoolaa hoolaa osoo gaffa daangaa qaxxaamuree biyyaa bahe. Gabaa geessuuf osoo deemuun jechuudha. Hin dhageenye maal seenaa gowwaa tokko jedhanii dur barree osoo taan haasa'uu taan haasa'a. Bakka aduun tun jirtu dhaqa jedhee jedhan. Bakka aduun tun jirtu dhaqa jedhee osoo deemu osoo deemu lafti itti galgalooftee biyyaa bahe jedhan. Bakka aduun tun itti dhaabattu dhaqa jedhee. Osoo bakka aduun itti dhaabattu dhaquuf deemu jechuudha. Ka akkasii santu na jala koomentii barreessa malee amma sa'aatii kana yoo dandeette fanii ta'u kolfuudha malee wannummaan jala kanatti ati hin jiraa miti hudduu hoqattuuf hin jiru jechuudha obboleessa kan koo I am so sorry. Achitti maal taanes maal ta'e isiniif fakkaate? Guyyaan laa gabaadhaa laa guyyaa gabaatii miti. Galgala lafti already galgala gara magadii baati. Nadhi naafii waliin sagure jechuun magaalama jirra qarallee nuti. Aniif isin dinnee magaalaa teenna. Baadiyyaa dinnee. Wallaahi haati naafii sun garuu jazaa naa qabdi gaayis. Wallaahi billaahi. Rabbi gaafuma kadiiriin akkasii walla xaallanne sanuu arrabaan wanni annaafi tuquu dhabeef maali beektani? Haadha siisan. Haati haadha. Wallaahi billaahi. Haadha tiyya haadha tiyya ta'ii jettee na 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 garaagarummaa naan qabdu haadha tiyya eh jettee tana deette rabbii kiyya kakadhe. Inshaallah nama biyya kanaa bahee jasaa isii deebisu rabbi naa haa godhu. Wallaahi. Silaa biyyuma kana iyyuu taa'ee jasaa isii deebisa silaa. Maal gonata biyya kanatti argadhu kiraa tartu rakkoon sani. Jidduudhaan buddeenni qorre qoyaame. Shaayiidhaan unataa daawwatii irraa dhumate. Eenyutu ka'ee waxii distii keessaa callafa. Shaayiin unataa jira. Achitti maal ta'e isiniin fakkaate? Kaanee saguree gabbuune. Gisee kaanee saguree gabbuunu lafti galgala. Shirri shirri deemaa asii gabbuun obboleeyyan naafii waliin. Gisee gabbuune jennama naafiin buskuutii takka mana wayii mana wayiitii buskuutii mi'eeffatteerti. Mana san dhandhu malee jette. Buskuutii mi'eeffatteerti mana wayiititti. Gan gurbicha mataa firiizii wayiitii gurgura. Achumaan kan kaan ishii jennee achi ol duunne. Maaf ol duunne osoo ol hin duudin gizee karaa akkana gadi qaxxaamurree dhufnu tokko na arge. Wal argine. Birrii baankii baasuu irratti birrii baankii baafne na fakkaate. Bakka mana baankiitiin wal argine. Bakka mana baankiitiin wal argine lakkoofsa itti kenne. Lakkoofsa naaf hin jenne. Baay'ee waan abbaan fedhe lakkoofsa kiyya na gaafannaan numa kenna. Maal rakkate haa dawwalaa oolee dawwalaa bulu. Qamaan fedhe lakkoofsa jennaan itti kennes man bira dabala. Lakkoofsa kan keessa jennaan lakkoofsa kiyya itti kenne. Naaf hin argitu iyyuu barsanuyyuu. Nafiin haati faaxee birrii baankii baasaa jirti. Dhaabbattee na eddisi. Lakkoofsatti itti kennee bira dhufe. Lakkoofsatti itti kennee bira dhufe nu achirraa gad deemneetu maani mana wannoodhaa seenuudhaaf deemne. Ta achiin afaan adeemee inni ladduma kiyya ilaal muka hirkataa. Ana kun haftaamii fakkaadhaa. Bara furdinni kun Itoophiyaa keessatti wallaa si boonsaa. Itoophiyaatti yoo furdatte hin qaanfattu. Yoo borcii baafte Itoophiyaa keessatti hin qaanfattu. Yoo hudduu qabaatte hin qaanfattu. Shaanxaa guddaa kana yoo rarraafatte Itoophiyaa keessatti namni tokko bakka maqaa si dha'u hin jiru wallaahi. Poolisiin maanu jetteetuma si bira tarte. Poolisiin abbaa barbaadde dhiittu osoo ati ilaali waan barbaadde shiishaa kana haraqee kana akkana callaxataa jiraatte. Hudduu guddaadhaa fi borciidhaa fi boorsaa guddaa si harka arginaan maqaa sin dhooftu. Aniin teetuun hin beektanii mana silaayyuu deemsa kiyya sana warri arge arge. Amma silaa namni waan fedhe illee yoo ta'eetiin jedhe wannoo hin himuudhaafi malee seenaa namaa hin himuudhaafi malee by the way dubartiin seenaa kan qoonimtu silaa naafin silaa seenaa kiyya kana barreessitee yuutuubii irra hojjechuu qabdiyyuu. Achiin kan aniin teetuun ziqqi jedhaatiin boorsattii kana guddaa kan harka kaa'adhe. Diinaara kana giddiin akkana qaqqabeetti gogguuree jira akkanatti. Akkana giddiidhaan akkana qaqqabeetti gagguura hin beekte naaf yeroo san jechuudha. Shaantama kana as kentara mata akka itti rarraafadha jettee na kadhatti. Achi kana kan hin deemne lakkoofsatti ittiin kenne namichatti ta lakkoofsatti itti kenne inni niin kiyya laal harka tokkichaan surree ol siifata harka tokkichaan muka silkii kana jala muka silkii kana jala muka silkii kana jala. Obboleeyyan naaf ta'an maal kan keetti jarri jennaan obboleessa kooti jedheen ka guddaa sun tokko wayiiti jira raappara raappara wayiiti jira obboleessi naaf dhagaa keessaa guddaa tokko obboleessa kiyya sun jedheen obboleessa keeti ee bakka daarkiu jedheenni eessatti ከየት ነው የምንገናኝ jedha ችግር የለም ከደውላችሁም በኋላ እንገናኛለን አንድ ቀን እንትን አደርጋለን እንገናኛለን jedheen aniin tun araadaa ture bar achumaan gara kaan okay jedhe inni sanumaayyuu obsa dhabe obsa dhabe sila sa'aatima san argachuu barbaada bara amma dhiironni tokko tokko wallaa fayyaalessa isin bar dubartii sa'aatima san qabanii sa'aatima san hin nyaatan yaa fayyaalessa kiyya sa'aatima san ammuma itti haasayattee ammuma ijaazaa ammuma itti haasayattee ammuma deemteetiin hoteela geeffachuun maal hoolaadha amma gabaarraa bittee amma albeerra keettu wallahi barnaa ajaa'iba bar harkumaan harkumaan carraa ofitti cufan kokkee rabbi isinii bane tana harkumaan ofi cufta warri dhiira Dubartii amuma janaajjane, amuma dhufe si janaajjane, amuma harka sirra kaatee si waliin deema. Si jamir dubartii akka baratteenuu harka irra kan kaayattu iyyuu. Yeroo tokko tokko hin jiraa miti. Qalallaalee nagar aale adellan akkanuma goggodhataa ladda deddeemta. Irraa achi sittee jechuudha. Akkanuma goggodhataa ladda deddeemta akkana goggodhataa. Ah yaa oo Ingiliffuma hin jirre kana haasaya. It's okay. That's say no problem. Okay. Your very for Ingilifoorra Ameerikaati kun amma very foriin kun Ingilifoorra Ameerikaa. Kiwiin isheen hin jedhan warra Ameerikaadha. She's very for very for jedhaa maan deemtaa ladda jechuudha. Gaafa kaani gaafa akkas taate isiinuyyuu si midhatti. Gaafa ati fayyaalee si kiyya dhuftee irree dalluu qotiyyoo fakkaatu kan irra gadi fe'atee lubbuu. Maal obboleessa kiyya maa qotiyyoo qotiyyoota eeguu baate manaa moo ati jaalallee tan ta'e jaalala qabsiisuun manaa baate. Akkanaa kun wallaahi jaalalaa miti hirribni nan qabu atama yoo akkasii harka narra kaatte wallaahi rabbi dhiifa manaa haa godhu jaalalaa miti hirribni nan qabu. Ati manaa baatee dhufte akka manaa baatee dhufte saniin harka guddaa kana narra keettee magaalaa naa waliin deemarta. Hafee jira amma harki wal irra fe'atanii akkanatti akka barattoota kutaa takkaaf lama wal irratti harka fe'atanii akkasitti deeman sun hafee jira amma. Harka wal keessa naqatanii deemuu eegalee amma akkanatti harka wal keessa naqatanii akkana qabatanii waan akkasiitti eegalee malee hoona baadhadhu sun bar ba'aadha bar wallaahi ba'aadha. Alhamdulillah takka waan akkasii san hin goone hangaruu harka narra kaayateere. Laa harka narra hin kaa'anne. Amma tiyya isinitti himaa dhageeffadha tasa guree ta'e. Achuma namichattiin adaa obsa dhabdee surrattii ofii ol siifataati waan qadhoo wayiitii barsanuyyuu mogolee kanaa gadiin kun akkana qadhata akka luka lukkuu kanatti. Surratti tan ol siifataa muka silkii kana jala muka silkii kana jedha daanni bakka ani bakka ani wanna jedhu dhaqa bakka an seenu eegaa jedha inni muka silkii jala muka silkii jala shururti jedhaa dhufe. Yoo dhufeetiin jedhe shufeera naan jedhe dura. Mee of akka baru ofinnatti akka abbaduu qabaayyuu bar. Nama fakkeenya sa'aatii sanitti saguree wannoorraa gara Finfinneedha jidduu kana Shaashamannee irraa gara Finfinnee Finfinnee irraa gara Shaashamannee jidduu sana olii gad deemaa jira jechuudha. Inni mees natti natti of akka abbaduu hin qabu eega shufeera makiinaa ta'e. Amma achii kaanee zim jennee waan biraan goone hin dhufe. Aniin tiyya amma yoo akkana midhadhu dhufe na duubaan jira. Ayi hin dhuftanii jedhee waan biraallee hin goone. Naafii waliin miskiina ta'ee naafii hooma takka quba hin qabdu deemu malee. Ol seene manatti ol seene jala. Ta manatti ol seeneetiin jedhe hin teteenne. Jechuun akka mana biyya arabaa kanaa miti mire ni beektanii manni shaayiidha kawannoodha Itoophiyaadha jechuudha. Wala seennee hin teennee inni kiyya mukattii silkiitii hirkateeti. Hadhalli hadha na fakkaatti wala qalbiin naga isaa taata. Yoo akkana laalu maraa ijji waluman nu buuti inni anuma eegaada. Yoo akkana laalu maraa ijji waluman nu buuti inuma dhaabate kaa muka silkii kanaan wal fakkaate. Inuma dhaabate. Achi ola seeneeti bishaan fa fudhatee gad deebi'a inuma dhaabata. Haan arguufi bari yoo akka isaa akka as jiru. An gubatuu irra ciincayaan jiru. Yoo san argee mana baankii keessa yoo san na faana dhufa. Karaas birri baankii baasaa anaaf taamiidha. Birrii namaa baasaa baasaa jiraachuu danda'a. Birrii tiyya qabaadhee baasaa jiraachuu danda'a. Akkaawuntii namaatiin waa shaqqalaa jiraachuu danda'a. Hin beekamu waan hin beekne jechuudha. Hin beeku bar. Sa'aatii sanitti amma inni bakka birrii baankii baasaa jira argee ana akkasitti birrii kana dhiibee baankii gadi galchu argee haftaamiidha. Isin tun bakka argate rabbiin isa gammachiise mukattii silkii wal fakkaatee dhaabate ka. Shaayiin ananii tun maal jedhamti iyyuu kapchiinoo ee kapchiinoo. Kapchiinoo tiyya dhugee buskuutii tiyya nyaadhee ka'ee aniin tiyya. Yoo akkana laalu hundaa balbaluma jala dhaabata inni. Yoo akkana laalu hundaa inni inuma dhaabata. Itti siqee dubbisuudhaaf akkamiin haa dubbisu? Maal naga dhuftanii jechuudhaaf. Akkamiin haa dubbisu? Dawwalee itti haasa'uudhaaf naafiin gizee arrafu na biraan kaatu gizee an nyaadhu na biraan kaatu na tasaqaayyattee bar gizee rafu na bira jirti gizee raftullee ana seentee raftu malee hirribni isiin qabu gizee nyaadhullee na bira teettu malee hirribni isiin qabu hay dhiira saguree san lollookoo sanniin bar wallaa yoo argitanii jettan sagure jechuudha bar dhiironni isaanii bar lollookoo sanniin jechuudha mee eessumaan tokkichuma siqee tanaffasee haa haasoo gubadhe kaa ibiddi kun na qabate yaa miskiinticha kiyya akkamiin sitti haasaaree dhaabadhu jedhni jedheen hin dhaabate bishaan haayilaandii takkaa dhugee darbe sigaara baakettii takka aarsee darbe Ammallee maal bitate bada biyya waa bitatee nyaate achuma dhaabatee balbala jira. Achuma haga teenne teennee kaaneeti gizee gabbaanee achi wanna jennuun dhufee kana duuba dhufee na duuba. Eessumatti akka inni na bira hafe karoondii wayii ariitee karaa tare. Garritti na bira hafe rabbiin isaa beeku gaaf kan dawwalate. Dawwale. Hello. An silaayyuu eessaree kana gaafate hundattuu ittuma kennee bira tara lakkoofsa eenyu na haa beeku. Eenyu haa jedhu jedheen. Eenyu haa jedhu naan jetta aadaa qubaayyuu nan qabdu ati. An eenyuun beeka. Kun Abdalla na himata, kun Kadiir na himata, kun Muusaa na himata, kun Abdii na himata. Mana baankii nama birrii waan baasuuf sa'aatii sanitti jechuudha. Anaa sa'aatii san akkasitti deema. Obboleessa naafii kanaan waliin motora tana irratti deebi'ee laal motora nama lamaan gad lafa qaqqabanii gubbaa na kaayanii. Walaa rabbumaan nu gosa na godhe bar. Motora nama lamaan qaqqabanii naafiin gara naan qaqqabdee obboleessi naafii tokkichi gara naan qaqqabee kun. Rabbi erii naafii galcheedhani bar. Ima sinii. Wallaahi kolfaan dalagaa Wallaahi. Cabaa. Wallaahi dhuguma bar carraa narra qabdee bar. Motorri si danda'e. Wallah na danda'e motorri. Gisee deemu na danda'a. Yoo dhaabbatu bichaa cinaa tokko goommaan ciisa malee. Waan ija keessaa na dhume wallaahi laazim. Obboleessi naaf ka guddaa ka yaada liqimsee jiru sun nan fe'u ka diqqaatiin na fe'a. Ka diqqaa tokko jira. Ati quban qabdu malee akkana jedhan juwaadii faffaasi Maammad makiinaa olaa galchuun motora kenna. Wallaahi. Ka guddaa tokko nan fe'u. Kamtu na fe'a beektanii ka diqqaatiin na fe'a. Ka diqqaa tokko jira kama su'uudi deeme tokko isan na fe'a. Wallaahi. Isatu na fe'a isatu iyyuu irra nama gaariidha. Seenaa akkasii san keessa dabarre argitanii see ji'a takka biyya gale san keessa seenaa akkasii san dabarse. Ani wallaahi waa ati haasoftu kana keessa bilbila dhugaa nama kennite haga Finfinne as deebi'uu deemnu hunda inuma haasofti. Namittiin tun yoo namuma bilbila kan hunda namaa hirte jedhaani. Ana hoo na bilbilanii tasi biraa san lakkoofsa si as kee bilbilatti kan tamiin. Ati ani bar maal ani bar akkam tapheetta mana baankii keessan na argaa miti ittuma kennee bira ta'a. Gabbayee akkana karaa gubbatti kun jawaadiin fa'a waliin yeroo deemu amma na argaa miti sila yeroo jara waliin deemu jarri yookaan gabbuutee fa'a waa hunda ittiin argaa miti. Qashtiyyee naan jedhan diyaasbooraa bakka akka waan soofanii si beekaniif warri Itoophiyaadha. Diyaasbooraa sin jedhan diyaasbooraa wayyee. Ana immoo gizee diyaasbooraa jedhan akka waan wannoo kana bakka ofirra midhachuun kan kee hin oolu bakka diyaasbooraa gizee sin jedhan akka ofirra midhattaa bar. Ofirra midhatta cora si hoosisa akkam ofirra midhatta diyaasbooraa hoos sin jedhan. Achumaan si faana deeman warri si biraa hafan. Barka mana biliclicii san hundi isaa bariisaa hundi isaa dhufanii bar juwaaditti hagamana. Wallaahi an ka gizee san hin nyaatamin yoomu hin nyaatamu wallah. Garuu sodaadhe sodaadhe way buttaan sun narraan eegala jedhe. Way Rabbi kiyya wallaahi diraama ati narra daladde moo hindoomsin narra dalage wallaahi warii na goote akkana dhaabatan na gurgurte san hunda bilbila hiratte. Naafin osoo naa waliin deemtu iyyuu guyyaa takka warra an bilbila kennuuf hin argine. Osoo akkana naa waliin deemtu Wallaahi guyyaa Wallaahi. ka baankii san bicha hin dhaga'ee isaa sanuu ka baankii san bicha baankii keessa lakkoofsa irraa fudhatan nama baankii hojjetu ta'e akkaatama isiin beekuan. Ani yoo mana waayii seennee saambusaa kana aannan hojii buna hojii nu ajaja isii qocadhe ba'e isii achumaan waa shan ijaa daladdee baati. Hoolama magaalaa baasan na goote wallaahi laziim. Waan naafii bichaa miti bar naafii wal qabatee obboleeyyan naafii illee lachuuyyuu isaan nama sadii bakka takka soobee waan. Gabaa baastee nu gurgurte wallaahi alaaziim gabaa. Maalirratti akkasitti wal hidhe beektanii? An gisee xiqqoo hidhachu faazariin kiyya akka malee na eega akka malee kana akka malee kana na eega. Utuma faazariin akkasin na eegu an gisee jaalallee kiyya ladda yookaan namoota wanna kana ladda argee jedhe ijuma kanaan takkasee jedhee ni bira tara. Osoo faazariin argin argaa jedhee ni bira tara. Faazariin afon na oofa. Yoo duubaan deemillee ofirra midhatee na laala. An garuu maal godhadhee? Inni afaan na qabaa jiraa miti afaan na qabuu hin danda'u. Wayya harka na harkaan akka taffisa afaanii akka dubbadhu na dhoggee miti an akkana laaleetu maal jedhee niituma bira tara. Jedhee niituma jechuudha. Kan nan argu. Wallaahi ayyeessi. Wallaahi. Seenaa isii akkuma isiin jette seenaa isii ani hin dubbanneefi miidhama kiyya kana uummanni horii naan jedha booda hoola naan jedhanii ofitti deebi'an akka kolfan jedheetuma sodaadhe malee as seenaa tan hunda hin daganne wallaahi laziim. Tokko bar makiinaa keessa guyyaa tokko bar osoo gonnoo deemaa jiru shaashamannee deemaa jiru. Ana lakkoofsa kiyya qomaan hin beeku. Isa lakkoofsa kiyya qabadhu jedhe silkii tiyya chaarjii fixatte maal abbaa kiyya haa godhu. Qalama wannoo keessaa qabaa fuudhee sarbaa kiyya irra barreeffadhe lakkoofsa isaa. Ati maal ta'uuf lakkoofsa bilbila kiyya yoo akka isii cufate bar bilbila kee as kenne bilbila kee as kenne ani adaa isin nama akka irra qabachuu heddii maali irraa Bar achuma keessa osuma akkas godhu haftaamii soqaa jiraan haftaamii wayyaa achi keessa tokkittiin isii haftaamiidhaaf takkittiin isii tanaqqaate hin jirtu. Takkittiin isii tanaqqaate. An achuma keessa sanuma keessa waa kan akka eedhaa fi waa haftaamii wayii soqaa jira. Garuu obboleessi naafii tokko hin jira shufeera. Homaan jedhu sun. Homaan jedhu. Ansanii kan ajaa'ibe. Obboleessi kiyya kan gafaa sun kan shufeeraa sun lakkoofsa isii fiddu malee tanu ta nyaatamuu qabdi maal ta'uu qabdi jedhe. Gixxim jedhee miskiinni kiyya dhaqee lakkoofsa isaa eeguu. Gaafa dhufeetiin bar maal ta'e beektanii obboleessi naafiidha. Biliqiin arge guyyaa takka nan argine sanuu biliqiin arge. Biliqii osoo jawaadii waliin jiru na arge bar motora gubbaa osoo jiru na arge. Na arge biliqii lakkoofsa gaafatee fudhate. Lakkoofsa gaafatee fudhatee ka'ee gaaf kana numaa naafii waliin uffata miicaa jirru balbala dhufe inni hin dhufu ji'a 2 keessa 3 keessa takka takka dhaqaa qe'ee warra magaalaa. Gizee dhufu ani hin tullaal gicci jedhee balbala dhaabadha akkana na laalee ka'ee hee jedhee hin sodaate. Nageenya ofiitiif sodaate. Akka akkana laalee ka'ee akkana laalee ka'ee nageenya ofiitiif sodaate. Inni illee gara laafummaa isaa barsi janajjanuu fedhe lakkoofsa saahiba isaatii si bilbile sunillee fideetuma sin qabatu. Ani hin beekne bar maal godhate Kayoo sanii sun bar dhufeetumaan lakkoofsa isii fiddu malee naan jedhe eenyurraa barte kinoo maammadin naa kenne seef hin godhane lakkoofsa isii as kennitu malee. Yaa mucaa obboleessa kiyya irra deemuu edaa jedhe yoo akkas jedhu juwaadoo maal jedha anuu hin nyaanne isin nyaattanii. Wallahi jawaadama laal jawaadama ifaa jenarraa qaba. Jawaad jechuudha. Ifaa jenarraa qaba. Motora namni tokkitti uggee nan feene kana isan na fe'a. Wallahi. Mudhii isaa tana lax godhee qabadhee jechuudha. Irraa taree waliin tarree yoo kufnellee jiguma kufnaa beekaa. Gizee akkasii motora tana yaabbadhu luka lamaan motora tana akkasii lafa qaqqabee mucaan kun laala akka. Wallahi. Ka guddaa tokko na dheessa. Ka guddaa ka guddaa sharriidha na dheessa sun. Sani waliin taanu amma kuni wallahi kun nama gaariidha. Na fe'a motora ofii irratti takkaa lafa deemee. Halkan saniin bar wallahi. Halkan ifa wallahi gaafa maal godhe jedhu. Guyyaa tokko waan goone dhageeffadha obboleessa manaa fi ka diqqaa kanaa waliin. Manaa yaane gara Finfinnee galla jennee manaa yaane. Naaf eenyu abbaasii waliin deemte saati guyyaa san motoraan. Een abbaasiin hojjete isa juwaadiin hojii deemte. Bashannana guyyaa sanii hadhallee hadha na fakkaatti. Asii kutee kaa diqqaa kanaa waliin bara wal qabanne jawaadii waliin asii motora tanaan kuno karaa makiinaa kana hanga dhumaa deemnaa beena naan jedhe. Beena jedhee naan illee ofii bara naafiin shaaqaxaa shaqaxittii kana karaa irra guurtee meeshaa kana karaa irra guurtee na eeddii bara. Nuyi nuyi karaa isa nuyi karaa isiitti gaggaragalle inshallah isiin aanan qabattee micciirra qabattee maal qabattee karaa gubbaa dhaabattee nu eeddaan wayi karaa isiitti gaggaragale asii kaanii waliin motora irra buunee asii awwaaratti kaafne xaa. Kun meetira meeqa deemnee bar motoriidha meetira meeqa deemnee karaadha duwwaa jira qilleensa sirri qabbanaa'ee sitti tola. Afuufnee afuufnee. Hoolaa na godhan wallaahi laziim hoolaa. Muudii isaan na qabatammoo. To Naafiin by the way naafiin akkuma afaaniin kolfisan malee waa takka siin jedha waa takka muudii wannoo takka wannoo akka akka namni waa duubaan mushush jedhu kana waa takka mushush hin jettu. Biyya birriin boorsaa kiyya hin jirre bar birrii boorsaa isiiti baasee waa bitee ka'eeti tam boorsaa isii shaantaa isii keessaa fuudhee waa oduma isiin harka qabdu. Oduma isiin akkana teettu bar shaantaa isii banee waan barbaade keessaa fuudhee bitee ka'ee akka nama tiyyaan biteetti deebi'ee isii aggaabbaasa. Ay, wallahi rabbi darajaa tana naa kennee bar. Mangistii taatee bar mangistii wallaahi lazii maashaallah. Mangistii illee olii lama. An akka hoolaa gurguramuu kiyya san bicha gadda malee normaal ነው ሁሉም ነገር ችግር የለውም። ኡፍ ዋይ እንኮልፌሬን ቦይ Iluu koo. Leencatu naafi wayyee naafiin tuni wanta ajaa'ibaati wallahi. Akkam Wallahi hoolaadha ta ajaa'iba naan hin jedhin hoolaa የታረደ በግ ta'e ka jedhan su'aana matsaaf ቅዱስ Haadha baate zamana kana ma addaatti maaltu kana sitti tole maashaallah wallahi bareeddeerta. Wallah orga qeerroo jaaladhee rabbi na jiisee barqee iluu kiyya. Maa na gante qoy ma wal ganuun kun bareeda. Iluu baran Duraan sin ganne dura no no bakka hin duraan taane maal jette beekta nama akka kumaatiif iluu jaaladhu hin qabu osoo arge daaraa godha jedhaa turte qeerroon maa deebite. Barati maal taate beektaa? Bakka hin taane seente. Manfasii hin taane si seene. Kana booda jechuudha laal waa hunda of sii qabe bulloo kiyya. Akka ammatti jirtu kana deemnaa waa hunda of sii qabe. Anuna beektaa mitiidha. Osoo biyya galee walla jaalacha kanaa waliin deddeeme amma kanaadaa jibbee bariilu amma. Ameerikaa kottu gaafa takka gaafa Ameerikaa yoo ati Kanaadaa dhufte. Si bira dhufa. Asirratti surprise godha jechuun warra hordoftoota keetii. Kanaadaa jibbee ana Kanaadaa jibbee Kottu ana. Ameerikaa Ameerikaa kottu Kanaadaa maal goota kama Kanaadaan tofiitii gura qorratti. Naafi akkami bareedduu ta'e warqashtiidha barati. Nagaa alhamdulillah. Maal waa sagalee qaqqabatta viidiyoo kee ilaalaa. Har'a safar ganamaan seentee akkana garaa na kubsitee wallaahi immaan na keessaa yaaste. Konnuma Okay, isiirra na kaaste illee naa galee. Biyya galtee gaafa biyya galee isa waan isin nagoota ergitee miilu bar harree eegaa ture biyya galee. Nama maaltu keessummaa nama dhaqee harree na eegsisanii. Qoy naafi naafiin tulee seerti qoy asallaa. An kaameraa qabaa fi isiin farda yaabbattee fardaan gulufti. Kaameraa qabaa. Seenaa si harka haftallee gaduma yaafadhu addeetti akkas keessatti nafni seenaadha. Qoy naafi ati biyya biyya alaa maan deemne qoy si oofna suma tanaafi bakka bakka biyya arabaa kana keessa wallaa. Itti yaanee jechuudha. Bakka haadha faatee kaayoo dhuftee asitti kun hoolaan gurraatti mataa kiyya gubbaa madhatte halkan hundaa tana fee ta'u. Haadha faatee baraati baaburri siin deeme ati yaabbatte sirrii miti. Saniif si arre malee nu si jaalannaa ta'e jalqaba wayita biyya san jirtu haga nu si jaalannu hin beekaa miti. An kaayoo naa galfeere maal argadde alhamdulillah garuu guyyaa akkana waa geemiin jirtu sana sadaqaa waan guyyaa sadii nyaannee galle. Amma qajeelteerta amma qajeelteerta ammallee si jaalannaa nuti sin jibbinu. Ati goota jechuudha akkasi jabaadhu jechuudha. Takka nama si jibbine hin beeknu barna si qeeyna malee si jibbinu. Laa uummanni keenya bar namni garii osoo hin beekin halaala namoonnaa jedha. Sheeka maaliif iluu waliin dubbii qabee Ani dhaqee? ani mormataa tureera. Faati faatee intalaa garuu takka dhiiraati rakkoo hin qabu dhiisaa jennaan. No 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 kijibaa intalli intalumaa jennaan. Isin dhiiraa dhiisaa mucayyoon tun jedhee mormataa ture. Ani bara dubbii ma dubbii sirri beekaa baran dubbii iluu sirri beekaa ani. Maali jennaan faazariin kenna jechuudha. Kisi illee waa garatti waa kasasa waa garatti waa jedhaa miliqan kana yoo xiqqaate firdi beetii waggaa 3 dhaabbadhe. Waggaa 3. Waggaa 3 dhaabbadhe garuu alhamdulillah mana hidhaan seenne malee. Waggaa 3 firdi beetii dhaabbataa ture jechuudha kissii. Ammallee jaarsummaa tana sirri Hoolaa nama beeku bakka. gurgurta kararratti. Hee? Kanattu akka hoolaa kararra nama gurgurta dhaabbata keessi bartee. Adaachi barte seenaa. Namni adawaaman lafaa keessa. Beektaa ilu. Osoo naafii waliin deemnu jechuun. Osoo naafii waliin deemnu naafii maaliif na biraa gorte? No mana mana rifeensaa dhandhee rifeensa mataa tokko fachuudha mana rifeensaa dhandhee naafiin achiin na dhiiftee baate. Gizee an karaa mana rifeensaatti gad seenu mucaan tokko naafii arge. Naafii arge jennaani gizee an deebi'ee bahu ammoo mucatti dura sii waliin jirtu san hin barbaadaa naan jedhe. Hin barbaaddaa ee hin barbaada haayyee. Jaarsa qabdii? Hin qabdu jedheen. Mucaan maal bareeda hojjetan bishaan lagaa kana fakkaata mataan isaa kun luuncaan mataa isaa kun akkana caq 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 irraa jedha. Isniikariin isaa kun mudhiin isaa kun itti bakka ittuma marami deemi si godha beektu. Akkana ta'e jaarsa qabdi naan jedhe hin qabdu hin jedheen. Lakkoofsa sii naa kenni jedhee fuudhee lakkoofsa kiyyatti kenne. Biraa deebi'a. Wallaahi. Lakkoofsa kiyyatti kennee biraa deeme. Lakkoofsa kiyyatti kennee biraa deeme. Inni nin kiyya galgala hundaayyuu laali naafitti haasayaa jira inuma natti haasaa. Numa waliin haasofna galgala hundaa. Ani kiyya naafi rafte taanaani yookaan galgala dafee rafaa yookaan ammoo akkama nama fincaanuu ala bahee galgalatti galgala hundaatti haasaa biraa zariin na bira jedhaa itti haasaa. Zim jedhee tumaan bar. Inni wayi beeka sagalee tiyyallee guyyaa san na arge wayi hojii wanni takka inni na beeku hin jiru. Gaaf kanusuma akkas goonu maal ta'e isin fakkaate kaardii na jalaa dhumate. Kaardii na jalaa dhumate na laako kaardii birrii kaardii naa guuti jedheen. Kaardii naa guute. Gaaf kan eessa wal argine biyya deebinee ee makiinaa Addis Ababarra gara Shaashamannee yaabbadhe yaabbachuudhaaf osoo deemu wannoo wal argine na him. Bakka kun Addis Ababa makiinaa gara Shaashamanneetti yaabbatanii sana achi wal argine. Eessa deemaa jirti? Maalii tekne maalii gara Asallaa kanatti wanna deemaa jira jedhe. Mucattii san bara walii taane akka malee kana piisii faxxarree haasofna haasofsiise jedhee mucattiin nama gaariidha. Layin beeksifti naan jedhe haasaa irrattu ee wallaahi jedhe. Maatiin maatii sirrii qabeenya qabu qananiidhaan guddattee hin sodaatti jedhe. Moggodhe. Qananiidhaan guddattee hin sodaatti. Bakka baay'ee daa'ima nama dhaloota isii beeku ani. Kiiloo isii kana dhibbarra kaa'e. Foggodhe. Laal. Gizee achii karaa kana gad deemnu midhaan inni nyaanni ni naabit. Karaa rakkanoo makiinaan bakka dhaabbatanii bishaan bitatan homaa kana jiraa miti. Isimaa jecha na gabbara inni. Achi shaashamanne gabbuune kaa gizee shaashamanne gabbuune jenne kitifoo kana laal kan maal fakkaatu kana kaa urgaan isaa maalii kan. Lafa urgaan isaa maal fakkaatu kana ani heerumee jira jedheen baay'isa qo'e. Heerumee jira jedheen ani. Ani heerumee jira an jaarsa qabaa jedheen. Maqaa naafiitiin kitifoo nyaadhe. Tidhoo abbaa. No, walla dhugama naafiin bareedduudha. Kanumaa fi dubbiin. Atillee bareedduu garuu naafiin. Naafii amma namni namni bira hin taruu jechuu arginaan jajjaba. Amma isitu bal'aadha waan argitu dhiiraan argitu dhiira isii barbaaddu akkana laaltee hin argitu haga dhaqanii dhadhayanii akkanatti akkana itti himanitti. Jaarsa qabdi kaasaniif foota itti. No. Waattu waattu isii Kadiiroo dhiibe akkamitti akka kadiiroo akkamitti akka itti jaalatee jaalalatti mati rabbi haa beeku. Bakka raadhumatti. No jaarsaaf miti guys jaarsaaf miti jaarsaaf osoo hin taane Bakka deemuu malee fayyaaleetti wannoo fi sani waa takka bitaa mirga hin laaltu. Ana mana garana qala wajjina jetti, garana qala wajjina jetti, garana qala bal'aa arga dheeraa arga. Sirrumallee naqaamu sanuu bari hogguu qalaw jettu akkuma reef jette kaan achi erkistee kana yoo bira tarte kunis hin laala san dagatte kana erkiste osoma akkas jettu baankii hunda calaw itti jetti. Aangoo wanti yeroo jigatteette yoo isin saambusaa takka ajajanne nama afuriin jira nu beeyte obboleeyyan kiyya lamaa fi isiidha. Nu miskiina oduma kenna adaa isii ijaan bakka biraa jirti laa. Yoo nu ol kaanu isin bilbila ijaan kennitee fixxe. Miskiintichi balbala gada dhaabatee muka silkiitti hirkatee na laala. Ani qalbii maaltu nyaata na nyaataa jira, qalbii lama nyaataadha saambusaa sanuu ani. Gin nama gurguratti wallaahi laazim. Dhaabata nama ni Yoo bar dhiiratu dhiira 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 kennatuyyuu maali beektanii? Dhiira kennatuyyuu hadhuma si baratee hadhuma harka sirra kaayachuu fedha. Hadhuma si ammuma si baratee ammuma luka sirra kaayachuu fedha. Yaa abbaa ta'e yaa albassalee injeraa yaa maal maabalaat yaa albassalee ዑምር በቃ ህልም ነው እኮ ያልበሰለ እንጀራ መበላት በጣም እንትን ነው። Ilmi ነው በቃ። Ilwaat maal goota as keessa as keessatti miyuutii qabattee inni ni Deemuu haadha faatee waa dalagaa bakka galatoomaa taphadhaati. Taay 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 wallaan deemini jechuun waa janaa janaan fayyadeeti malee. No wallaahi waan janaa jedhu ana waan qabu warran singilii malaaxaa lafarra deemu kana. An janaa janaa An kana kan maal inni ati maaf hin fuune qoy maal inni? Wallaahi qabeenya guddaa fedha beektaa fuudhuu fi akka jaartiin tiyya lafarraa miti yeroo tap tap godhullee qilleensa kanarratti tap tap godhuu fedha. Akka Ati Oromoon amma yaa akka Oromoon ifaa dhaamsaattu kana osoo hin ta'in sabanii gubbarratti xayyaara irratti waan san waan godhuu barbaadu haga amma qabeenya san waan argataniif fuudhuu dhiise. Haadha faatee waan jettu ijoollee dhagaye haadha faatee qeerroo fuudhee. Muyatii Ani takka maal takka maal beektaa? Haadha faatee tana widdii godhuu barbaadna. Kanaaf irratti wal finna jechuudha. Akka isiin qaalii taatu. Sii galee maaliif tuffataa waan turtaniif hin fuuna hin fuuna jettanii haati faatee tuni maal jettanii martuu fuudhuuf deemtan jechuudha. Ka jaartii qabullee haadha faatee fuudhaa jedha gadhiisee gaafa san. Sanii nuti haadha faatee Jedhan lama jedhani abbee jedhani. mooraalii kanaan hudduu keessa dhagahi namni sheekanaa Hussein hudduu keessa ol xallase tokkochi ka famous hin ta'in hin jiru. Kanaaf hudduu keessa ol si xallasne ati gadi hin deebitu sanumaaf jechuu barbaadeeti fuudha kiyya deebii. No sanii sanii miti bara mailiyyee san bichaa see taatin. Amma ka jaartii qabu ofirraa dadhabe. Ka jaartii qabu. Ka asirra TikTok irratti dadhaban qara singleiidha. Maal singleiidha bara osoma jaartii qabu maal godha jaartii wal dhabe taanaan fiigeetuma dhufa mana keessa. Haa maa dhufte naga dhufte. Jalqabumaa ka dadhaban nama single osoo hin taane ka ilma dhalchee jaarsa gurguddaa kaan ka gadhiisee kaan ka jaartii qabu kanuma TikTokii rabbashee jechuu barbaadeeti. Ati amma qeerroon singleiidha isuma isaan qabadhu jabeeffadhu. Jaalalan beeku laa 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 gana bilcheessuu barbaachisa. Juussoo waan inni hin beekan. Wayita kubbaa dhiituu qeerroon juussoo dhiita. Ansi Galtee galuu qulaallaatti dhabdee bilcheessitaa maal rakkoo qaba? Laa laa naan qulaalla'in saree kiyya naan naan qulaalla'in natti hafu Qulaalla'ee qulaalla'in. fi kenna barin bilcheessitaa. Qeerroon amma gizee ati si jaaladha jettee waa'ee jaalala kanatti dubbatte injiraa miti kunoo maal jedhanii mucaan Romantic hin beeku. Romantic romantic hin beeku. Mucaan nyaataaf waamanii waan ergaa waaman se'ee dheessa ka jedhan san akkas ta'e. Gizee amma waa'ee jaalalaa ani itti dubbadhu uma bakka waa'ee leencaatti dubbataa jiru fasa'ee sodaata akka malee kana. Haadha faate qeerroon illee akkas hin jedhiniini. Qeerroon nama biyya biraa irraa biyya biraatti kubbaa dhiitee galche. Amma fiizaa hafte san yoomna gurguranni fiizaan sun guyyaa 15 turraa hafe jedhe qalbiin na kaate. Muudiin hin qabataa. Ati amma ima janaajjanii fiizaa wayiitu. Anamma ati waa'ee fiizaa dhiisiiti piizaa ta'iitii si haa nyaatu. Piizaan beektaa miti? Piizaa isaa ta'e si haa nyaatu. Piizaa ta'ee fi barka na caala wayi piizaa ta'aa fi maal maal taate kun amma samoona kana kun geemitti tulee miti profile na kaadhuudhaan profile kana asirraa gabbuusuun kun lubbuun tun akkana na qabde bakka. Garuu fiqiriin kee das nama dha barate immoo mooraalii fiqirii kana iftee roomaa. Mee maal godha bara asirraa amma Amma kalee dheengadda geemii fiifiiti ture. Namoonni hundi porofaayilii kaatanii ni turan. Isiin gaafa geemii kiyyaa porofaayilii na kaattee turte. An porofaayilii kana asirraa jijjiiruun dhagaa caalaa na ulfaate. Dheengadda barsiisa qaba. Gaafa kiyyaa barsiisaan porofaayilii na kaatee ture. Porofaayilii kana guyyaa takkaaf asirraa buusuun bakka natti ulfaate. Bakka natti ulfaate. Rimoontikii moo rimoontikii beekta bakka ati rimoontikii. Romantikii qeerroon jabaate dhugaa siin jedha. Jaalala kee irratti aarsaa guddaa kafalee haadha faaxee maleedha dhugaa siin jedha. Bareeda maashaallaa. Horaa bulaa siin jedha. Lama ta'a karaa Anama shan porofaayilii guyyaa irraa sa'aatii irraa jijjiiru kana jechuudha. Asirraa yoo bakka kana irraa isa dhabe laala amma asiin achi isa laala bar kunoo jidduu onnee diimtuu tanatti achi isa laala bar. Hedduullee hin baay'isi waa'ee jaalalaa mucayyoo takka ammaan naan jedhe beektaa nama feemasii wayiiti. Na janaa januu barbaadde anoo ani janaa janaan fedhu jedheen. Tokkoon janaa janaa guyyaa maraa piikcharii jijjiirata. Ganamallee yoo an ganama ka'ee rafee ka'u inni ka biraarra kaa'ata. An jibbee garuu sii kanaati anaayyuu janaa januu didde sitti nama raachee naan jedha ishee gaafa si arge taaptaap si godhaati. Akkasumatti taa'ii jedheeni beektaa maaliif yaada kana si fide beektaa. Piikcharii jijjiiruun heddummeessin tokko cumarra kaa'adhuuti sitti of jajjeechuu barbaadeeti dhiira. Laa asumarra kaa'adha. Ani kanumarra jechuun barsanii miti bar. Anama suura makiyya iyyuu dhibbarra kaaya yookaan akkana jedheerra kaaya yookaan akkana jedheerra kaaya yookaan porofaayilii jijjiiruun hin jaaladha. Orga gaafa isa bakka tana kaayee asirraa laalama dheengadda argitan geemii geemii faaffiidha asirrumaa gabbuusee geemii faaffiidha guyyaa takka afirra kaadhee ka'ee irra deebisuu jedhee ka'ee aa wuyi aa jedhee aa natti ta'a. Naafi naafi Wayyee. naafi qeerroo wal gaxxamuu fedha bakka haadha faaxee irratti maal jetta yaada. Na dhukkuba. No no haadha faaxee Miira keessa nama haadha faaxee galchiti. no no viidiyoo irratti dalagadhee qeerroo wal gaxxamuu fedha akkam jetta yaada. Wallahi. Aa na dhukkuba jedhee bakka hin jiraa miti irraa jijjiiruudhaaf akkana gattu ka'ee aa jedhe akka waan bu'anii kanatti kunoo bakka kana qixxee kana jechuun qixxee bakka kana qixxee kanatti. Aa jedhee bakka aa aa laala kalaa jedhee tumaan dhiise. Hin dandeenye bakka hin dandeenye maal godhame. Ollaan irraa yoo isa dhabu kun akkana fiigi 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 na godha kun. Gaxxamuu qabda bakka. Ilu. Haati faaxee na hayyamte. Ila Bakka hayyamti. Anillee haadha faaxee duraanuu nama Ati isiin bara jaalatu. moonni qeerroo caaltee laa taaptaabii hunda qilleensa irratti lafaan qistee samii No, hanqistee. no, no, no. Amma Abiibti keessaa an maal godha taaptaabii qilleensarraa inshaallah utuma zaawiyaa wayii kun ta wanna buskuutii keessa gurguran ta wanna buskuutii keessa gurgurtu san zaawiyaa makkaan sanillee osoo argadhe bakka ani fallagoo fiqirnoo inji qille xiyyaara irratti taaptaab godhan maal osoo gubbaa saniin nun garagale ani nafu inni nafnu wanni takka ittiin maal godhanna xiyyaara inshaallah. An harka meeqa xiyyaara yaabbadhe. Gaafa kuweetiin dhaqu xiyyaara yaabbadhe. Takkaa ol ka'ee shintibeet hin deemne. Wallaahi fincaan kiyya qabadhee dhaqee erga eerpoortii gabbu'ee fincaan. Gaafa gara Itoophiyaa galu Itoophiyaa irraa Itoophiyaa irraa Dubaay nuun deeme. Kuweet irraa Dubaay nuun deeme. Dubaay irraa ka'eetiin Itoophiyaa nuun seene xiyyaarri. Takkaa ol ka'ee hin deemne. Gisee namni ol ka'ee deemaan eeba da'ana. Namni furdaan kun faati gisee ol ka'ee deemu wayi achiin gadi kunna wayi achiin gadi kunna akkana qalbiin taftii shana taati. Guyyaan ol ka'ee shintibeetii ofi cufee jalaa banuu dadhabe gaafa Itoophiyaa irraa Dubaay deeme. Itoophiyaa irraa Dubaay deeme ariifadhee galgala osoo shintibeetii hin dhaqin xiyyaara seenne. Shintibeetatti ol seenee ofi qulqullufee mee achi keessaa haa bahu. Mee achuma keessaa haa bahu. Sister